والبربادون عمل كينيا فيات والبربادون عادة كينيا متي إرجدوني إرجراكون دلاري والبربادون عمل كينيا مالي في دعاء وان تانف سنغالي دعاء وان تانف دعاء برباد وقارب بسنتم نوتي دعاء namni fayyaatti walii godha fayyaatti mee amma biyyoota arabaa kana keessa fakkeenya akkamii raafattan dhugaa rabbi gaafa biyya nama deemta maallaqa isaanii bichaa ilaalina wal kabajuu isaanii wal jaalachuu isaanii walii gochuu isaanii gaafa rakkoo wal bira dhaabbachuu isaanii gaafa gidira waan akkas irraa baradheen dhugaa rabbi maallaqa isaanii bichaa miti nuti garuu gaafa duuni wal barbaanna inda'u tiktokii nama du'e sana barbaanni aqdee fooloo goona maaliif du'aa waan taaneef bar du'aa barbaada bar fayyaa barbaada du'aa maatti goota ergi namni sun du'ee tiktokii nama sana barbaannee lafa kanallee taatu qallee lafa kana jalaa baafnee aqnee fooloo goonaa jechuudha maaliif an akkasaa bulajan kan akka keenya barbaadan nagaa dhugaa rabbi sanitti baasee irra dibaatan an beeku wanta ta'etti amalee dhugaa rabbi kanaaf Roozaa illee akkasuma iyyachaa turte miidiyaa kanarra baate annama akkasiiti annama mana hidhaatti galee jirudha fayyaatti hidhamee ergi shaashammannee ufee rabbiin naa kadha akkasani maaliif namoonni hiriyaa sheetan ka biyya ormaatti faana jiraachaa turtanis haa ta'u ka biyya keessa faana jirtanis haa ta'u rakkoo ishee yeroo isheen jirtu maa aqxanii rakkoon kee maali Roozaa rakkoon kee akkamii jettanii maa itti jettanii gaafan Roozaan nama amma kana keessa hiriyaa abeeru'a himattee boosee dadhabdennan inda'uun warramti koomentii illee nama ta'eetu jechuudha warramti koomentii warramti viidiyoo namaa fakkeenyaaf maal akka ta'e adda baafatee hin beekne illee maal jedhanii barreessaa turan mee viidiyoo ishee jala deemaa ilaalaa dhugaa rabbi maal jechaa turan beektu ati boo'ichi amala keeti yuutuubii guddifachuuf boossa amala keeti jechaa turanii dhugaa rabbi kanaaf akkamitti Roozaa hiriyaa hamma kanaa keessa abdee viidiyoo amma kana hojjechaa turte biyya keessoo jirtu warri isheen faana nyaachaa dhugaa turte soo biyyuma keessa jirtu namni Yemeniin hattaafee nama muraasa shamarras yoo ta'e biyyuma keessa jirti kana biraan immoo Roozaan rumaanu firaan qabdumoo akkamitti otoo isinitti iyyattu har'a badde har'umayyuu baddeenan abbaashee bichaa barbaadaa jira namni barbaadu yoo hin jiru abbaashee barbaadaa jira mucaan kun ammamitti erga himachuu jalqabde maaliif nuufi aadaadha ka ergi namni sun badee bakka nama sanaa barree isayyuu bar namni sun du'e moo jira ganaa lubbuu isaa barree jira taanaan hin barbaannu bar jira taanaan rakkoo nama sanaa itti siqnee hin gaafan ergi namni sun sokkee jedhee adda baafannee owwaalamne gaafa jedhan namni sun owwaalame gaafa jedhan baaqqa kaana galuuti yuutuubii isaa barbaacha wanti isa tiiktookii isaa barbaacha maaliif beekta inni hordofta ka du'aa waan taateef du'aa hordofta bare yookaas immoo badii waan taateef badii hordofta dhugaa rabbi namni kafayyaatti waliin goone kafayyaatti isin waliin barbaanne Roozaa rakkoon kee maali barri natti cufaa maaliif jettanii maaqxanii hin gaafatina yeroo isheen ergi shaashammanneetti galee ani akkasi shaashammanneetti mucaan kun ka galte ergi heerumteemi jaarsa isheemi kafuu echi gashi okay erguma kanaayyuu namicha maan qorattani maatii isaa maaf hin qorattani maatiin isaa maali isaa waaqa moo rabbi moo maaf hin qorataman maatii sana maa mana seeraatti dhiyeessina abbaa umti Roozaa faa kuniyyuu okay ergi nama isheen hiriyaayyuu abde namni ishee barbaadiyuu ergi dhibee isinummaa mana seeraatti dhiyeessitanii jarasan dhugaa rabbii baay'ee takka nama ajaa'ibaa bara har'a Roozaan ji'a lammaffaaf deemti isumayyuu namni seeraan barbaadaa jiru hin jiru garuu himachaa turte dhugaa rabbii mee viidiyoo ishee jalqabaa kaasa erguma Roozaan heerumte mee ilaalame anfatanaa baay'ee keessa darbe anfatanaa baay'ee keessa jira angidiraan baay'ee keessa jira mucaan kun kanummaa isheen oksaatti miidhamtuyyuu haa ta'u kanummaa isheen oksaatti dararamtuu haa ta'u ifumaa ifatti kan nuti beeknu Roozaan dararaa hedduu keessan turre dhugaa rabbi isiniin jedha erga heerumtee Roozaan boqonnaa argatteetti boqonnaa isheetii gammadu guyyaa tokkiteemu guyyaa lama qofa argani guyyaa tokko abbaan manaa kun ulfaattee gammadde guyyaa tokko immoo ani ulfaattee gammadde kana qofa argan Roozaa gammaddee qofaltu dhugaa rabbi kana achi ishumaa imimmaan xuruurfatu ishumaa ergin biyya kana galee an siqaayitti gale kana jechuun ishee maali beektu ergummaa gaa'ilatti galee siqaayitti galee baqa jala murtee bara shaashammanneetti galuun biyya maatii gurbaa na fakkaatani baay'ee takka na garaana nyaatte dhugaa rabbi Roozaan kun baay'ee takka garaana nyaatte hinumaayyuu ergi baddee immoo barbaacha dhabuun isheellee irra deebi'ee garaana nyaatte dhugaa rabbi jechuun ani ko
maatii gurbaa dhiistanii ka gara Adaamaatti achi deemtan maatii hamta abbaa Roozaa fa'aa na ajaa'ibee jira dhugaa rabbii hindaganaa achi deemanii gara Saayidoofaatti achi gara Adaamaatti deemanii isin bira jiraachuun ooltu jennee ufne indee maatii humti jara isheen barrii ofitti cufattee taa'aa turte sun isaan eenyu obboleessa gurbaati gibbii tokko keessa jiraachaa jiruun jenne sun afaanuma keessanii kanaaf obboleessumti gurbaa sana isheen gibbii ofitti cufadha jette gibbii keessaa hin ba'u jette mana keessa duubaaf keessan ofitti qollofeen taa'a mana hidhaan jira jettee dubbatteetti maa agxanii gurbaa wanta nan gaafatte maan gaafatama warri gurbaa dhugaa rabbii warri gurbaa maaf hin gaafatamani qoy isaan maali indee ta'uu hin qabu malee kanaaf osoo uma arginu Roozaan nu absiisuuf deemaa jirtu dhugaa rabbii osoo uma ijaan akkanatti ilaallu nu absiisuuf jirtu kanaaf mana seeraatti osoo deemtanii irra gaariidha jedhee yaadan akka yaada kiyyaatti mana seeraa yoo ta'e malee asumaa yuutuubii kan namni hordofu unuma warra biyya arabaa jiru dhugaa rabbii sanitti hima irra caalaan namni Itoophiyaa keessa taa'ee hordofu harka ibba keessa yoo jiraate nama 5 nama 6 kana caalaa taa'ee yaada namni yuutuubii hordofu Itoophiyaa keessa taa'ee kanaachi warra biyya alaafaa jiraatan biyyoota arabaa kana keessa yoo ta'e malee warreen kun immoo faayidaa fiduu hin danda'an dhugaa rabbii boo'urraa kan kaate dhiphachuurraa kan kaate ashaangullitti boo'ichaa ol darbu asuma teenya dhiphachuu waynee Roozaa akkam taaterraa kan kaate wanti godhamu hin jiru jechuudha kanaafuu dubbii gabaabaa jaruma sana shakkaan dhugaa rabbii sanitti warruma isaa indee kunoo mana hidhaa keessan jira jechaan turre isheen mana hidhaa jechuun beek dirqama seerri si qabee mana hidhaa galuu miti barra atarra mana tokko ofitti cuftee namni tokko si qaayitti si gashee atas banan atachi banan siin jeetaanaa xiqqoo mana hidhaa jirta barra indee mana hidhaa mana seeraa wayya barra hidhaa mana seeraa namni iyyuu sii beeka seerillee sii beekaa jechuudha kanaafuu mana seeraa deemtanii gaafachiisu bakka suuraa ishee deemtanii amalakkatu warruma gurbaa sana gaafachiisu malee akkanumaan teessanii faayidaa tokko hin qabu jechuudha an dhugaa rabbii Roozaa kana fatanaa hedduu keessa turte fatanaa hedduu wanta ilmi namaan dabarsite dhugaa dubbachuufi waanummaa ishee ani arguma Roozaa bare waanummaa isheen ittiin hin qoramne jira jedhee yaadu dhugaa rabbii seenaa isheellee himattee turte seenaa isheellee aggeeffanne ture yeroo Yemen jirtullee seenaa ishee himatteetti har'allee akkuma duraan aaraa turte sanatti dhabama taate jechuudha osoo boosuu kanaallee otoo isin itti himattu obboleeyyan kiyya yaa Oromoo otoo isin hin jettu dhabama taate indee maayoo sagalee walii taata maayoo wal barbaaddani qoy yoomiif walii taatume qoy Oromoon kun isin hanfayyaatti waliin taane hanfayyaatti waliin barbaanne yoomiif walii ta'uuf teessume gaafa umtanii gaafa duutan sagalee walii taatanii dhugaa rabbii wanta akkasiin ta'u barbaaduu qabdanii gara mana seeraatti illee fiduu qabdanii jechuudha malee amma akkanumaan biyya keessa deemtanii barbaaddanii waan argamtu natti hin fakkaatu akkasitti rabbiin ishee haa mul'isu dhugaa dubbachuuf baay'ee ulfaata.